Boqoon kiyya haa cabu abbee boqoon si cabee dur gaafa nagaa qabdu. Ollaa keetifuu hirta mana keetirraa hafee nagaa si dhoorganii har'a mormi kee cabee afaaniin nuun jedhu galmaan keenya kaayyoo taaddee jara wajjin isaanii gobanaa ilma daacee. Kan qabdu sirraa saamaa guggubanii mana kee dhaabbachuu si dhoorganii baqa ta'e jireenyi kee rakkisatu si rakkee tatamsa'e jireenyi kee. Jireenya ofii tolfachuuf maaf si dhiisu yaa abbee dubbiin tun na dhibdee naa himi mee yoo beekte. Qabeenya sirraa saamaniin ol ijaarratu gamoo afaaniin nutti himu seenaa fi kaayyoo maammoo hojiin jaraa immoo faallaadha jarattii abaaramoo. Maalluuf godha odeessi kan jarri ololummoo amala gabroonfataati kijibanii ololuun. Hammeenya facaasanii biqiltuu gaarii hawwuun badhaadhinna badhaadhu maal badhaati asinuu osoo harmee si dhalte dhimuudhaan cicciramtu. Aantummaa biyyaa qabna isin ceesifna jettu. Isuma arginu kana aantummaan isin jettan sun moo iddoo biraa jira ol kaayattaniirtu. Hammam yoo gaafattis jarri deebiin qabu. Abbee koo waaqnumaan si wajjin haa dhaabbatu. Jiruu si dhoorganii mana sirraa gubu daaddee si dhoorganii ilmaan sirraa hidhu dhalatti uf abdattu rasaasan sirraa waddu kan si daaddeessu dhabdee abbee ana haa nyaatu gaafa daaddee barbaaddu isa ulee siif laatu tokkicha abdii keetii madfiidhaan irbaatu bara sooroma keetii kan itti uf abdattu jireenyi si dhibeera dhabdee bakka galtu waa akkatti naftu ni dabarti barri seenadhaaf ol keenya hamaadhaaf gaarii. Si akkas ta'u ija kootiin arguun mar'imaan na guggubee madeessa keessa koo waaqayyo nurraa fuudhee nun godhii warra rakkoo. Bara baraan boonya yoom narraa qorsita coba imimmaan koo. Yoomuma dhaabbata du'aatiin obbolaa koo yoomuma ijjata jireenyi maatii koo yaa rabbi nu furii. Yaa rabbii nu furii suma furmaanni koo yoomuma dhaabbata du'aatiin obbolaa koo yoomuma ijjata jireenyi maatii koo yaa rabbii nu furii suma furmaanni koo yaa rabbii nu furii suma furmaanni koo.